Lammiileen Itoophiyaa hundi duula olaantummaa seeraa kabachiisuu irratti kan argamu raayyaa ittisa biyyaatii fi deeggarsa taasisanii cimsaniitti fufaniiru. Miseensonni hawaasa diyaasporaa Itoophiyaatti argaman aantummaa fi tumsa raayyaa ittisa biyyaatiif qaban mul'isuu fi sagantaa arjooma dhiigaa gaggeessaniiru. Raayyaa ittisa biyyaaf deeggarsa maallaqaa taasisaa jiraniin gamatti walitti dhufeenyi lammiileen Itoophiyaa qaban dhiigaan kan walitti hidhame ta'u miseensonni kutaa hawaasa diyaasporaa Itoophiyaa kunneen himaniiru. Kuraat, giddeetaa, jagnat. Kan natti dhaga'amu ofitti boonuu dirqamaa fi guutummaadha. Isaan biyya keenyaaf dhiiga isaanii dhangalaasaa waan jiraniif nuti gama keenyaan gahee nurraa eegamu bahachaa jira jechuudha. Baganzab bichaa saahun badamaachin badame tasaasaran moonaachinan. Mallaqaan qofa otoo hin taane nuti lammiileen Itoophiyaa dhiigaan walitti hidhamuu keenya kan agarsiisudha. Lammiileen Itoophiyaa kutaalee addunyaa garaagaraa keessatti jiranu biyyee yeroo qormaata adda addaa keessa seentuu cinaa dhaabachuun aantummaa keenya mul'isuu qabna kan jedhan qindeessaan hojiirra oolmaa mana maree hawaasa diyaasporaa Itoophiyaa obbo Allabbaachoo Dassaalany duula olaantummaa seeraa kabachiisuu irratti aarsaa kaffalaa kan jiran miseensota raayyaa ittisa biyyaatii fi maatii isaaniif karaan deeggarsi dhaabbataan isaaniif taasifamu akka mijachuu fi qabu gaafataniiru. Yesaraawituun. ቤተሰብ በመንከባከብ በመደገፍ እያንዳንዳችን አንድ የሰራዊት ልጅ ሐላፊነት ተሰጥቶን እንድናስተምር የሚደረግበት ማቲ ራያይት ስብያ ኩንንሱን ዴክሮን አከሱመስ ናሞኒ ዱንፋይሳኒቲ ማቲ ሚሴን ሰራያይት ስብያ ከራ እትዴገሩ ደንደው አከ ከሮሪ በሁ ቀቡፊ ገረ ፉለ ድራቲ ራያኒትሳ አማኩን አከ ከረ ድራተይ ከንከደቱ ኦሶ ሂንታኔ ቢየ ኢሳቲ ከበጀ ጉዳ ከንቲ አርገቱ አከ ተውፊ ከነመሌ ለፊንሳኒ ደገለቲ ሀርጬ ሁንዲ ወልቲ ቀበሜ ሲዳን ኢሳን ኢቲን ኢያደሙ አከ ዳበቱፍ ጨረክነን ኡበቺሱ በርባና ዳይሬክተሪ ኦላና ባንኪ ዲጋ ራያይት ሰብያ ዶክተር ሻምበል ብራኑ ካሴም ለሚሌን ኢትዮጵያ እዶ ጅረኛ ኢሳኒ ቢያ አላታ ሲፈተን ደገርሰ ሚሶመ ቢያቲፍ ታሳ ጅረነ ከሱመስ ቱምሰ ራያይት ሰብያቲፍ ጎዳ ጅረን ቃመን ፈጋተን ያርጋመንስ ያዳን ቢያ ኢሳኒ ጭና ከጅረን ጎቻ ሙልሱ ተው ዱበተኒሩም የዛሬውን ደሞ ለየት የሚያደርጋው ሰራዊታችን ከጥላት ጋር እየተፋለመ ባለበት በዚህ አንገብጋቢ ወቅት ከነርዓ ወንቲ ያደጉዱ ራያን እትሰብያ ኬኛ ዲነወጂን ኮኬቲ ወልቀበቴ ይሮ ወልፈርማጅሮቲ ይሮ ዲጋፊ ለፈይሳ አርሳጎቻ ጅሩ ከነቲ እሽን ጭና ጅረጅቹን ደገርሰ መለቃፊ ጎሳን ታስፈሙ ረደርቤ ያደ አሲት ያርገሙ ኬሰን ተኩማን ኬኛ ከን ጭሜተኡ ወልተጂ እቲ ያገርሲስተን ቼ ከነራቲ ያርገሙ ኮቲ ባኤን ገመዳ ኤጀንሲን ዲያስፖራ ኢትዮጵያ ጆተ ደርባን ሰዲከ ሰቲቆፋ ሚሰንሶተ ራያይት ሰብያቲፍ ደገርሰ ብሪ ሚሊዮን ጃተማ ወልቲ ቀቡን ኢሳ ሂማሚራም